عملياتي في كفلمو الى التشي كيسوما سيني افيريجرا ديما كانرات غدي فاجينيان ميدا عمليه يوكانيمو بيف اغو قوقا براتما يوكانيمو حواسه كيستي مورال كاسا جيدامي كان بيكا موسانا الى التشي سيركينيا مالجدا ميدا عمليه جچون مالجچودا بينيان ميدا عملياتي في كفلمو مو ميقافي ميدا عمليه غوسا اكامي توجرا كان جدورات كيسوما سيني افيريرا نولين توران افيرا كينيا اوغيسا كاميرا ناتنايل بونجا كيسومان كينيا اوف بيكسيس ايين غلطوما وانا فرتنيف مكانكي يا دمكسا تريسان جيداما اوغيسا سيرات اوغيسا سيرا قفا مالي انغون من مرتي فيدرالا صدر كاجل قبات كرغار ابا سيرتي اني موتين غوتا ابا لنغا ترتاي غير من مرتي فيدرالا صدر كاجل قبات ونو فيندرا وقال ما في منا منوجي بالانغا روميات ابا لنغا انا تينو جتا توري هردوفتو تلفزيوني موا قوبي لالي سيرا سيري كينيا ميدا حاملي لالتشي مالك جدو في ميدا حاملي جتوني مو مالك تاي كيسو مان كينيا دمكسا تاريسا ابالنغا دوراني في غرغار ابا سيرا منا مرتي فيدرالا اما اوغما اساني رافي اكاتا اومت كينيا فيدو في اوغيسو تسيراتي في اللي برمسا تاو دندوتي سيري هاري رو حواسا كينيا ميدا حاملي جتوم حاملي مالي ميدر حاملي جتوني نمني توكو نمتا اي كابا جيو كامو وان اك اي جموف برباد توكو نمني نمغاف جرمو فونسا كانا قفميت نمجرامي نمتي ريكوغنايز دي تاو دافي سير لي وان كنوف قبا نمنسن لي وان تبرباد توجرا نمو ما وان جدمو سناي تشودا نمو ما وكان نمو ما وان جدمو سنا نمني توكو اكنمات كباجافيو اكنمني برون تندبر وان تفيو نمني برون كباجو في اككاو كان بربادو سيتا اوماما سيتا اوماما يچو كباجنا مما كان اوف كيسا قاو كباجنا مما كان اوف كيسا نمني توكو حاملي جچوني سايچودا كارابراتي ني مو افان انجليفاتي ني روبايه مورال جيدامي كان بي كان مسنا يچودا ما حاملي جين ني كانو تي افان رومونتين ايي حالا غادي دانو فيبسيتي ميدا حاملي جچون سيركينيا مي مال جيدا ميدا حاملي يوكان ميدا نمني توكو حاملي انسا ميدا اميرا يوكان مورالي ساتي بو اميرا جچودا في يوكان مني مرتي توكو يوكان نمني دونفا توكو نمني برو ميرغا كو تو قيرا ميرغا حاملي كو اتبو ايرا جچودا مال يو غوديدا ميدا حاملي جچوني نمني توكو غوچا اساتين غوچا غافا جينو اكشن يتو دندا جچان دو دندا كلتي دا يوكن ال كلتي دان تو دندا كنين كنا فكاتاني نما برو ايرت ميدا حاملي غافا ققبسو ميدا حاملي چون قور قلبي نما برو ايرت اي حچوچا قاما تو دندا اي نمرت رفاتو اومودان تو دندا اي غدرا نمرت اومودان تو دندا ميرسو دان نمرت اومودان تو دندا ايه مقابدا نمتكين نودان كباجا نمنتوكو كانمو حاملين نمنتوكو قابو شيطان نمنتوكو قابو وميدا ققبسيسو تاوداندا والو ماغالا ميدا حاملي جچون قورا قلبي في ميرا نمتوكو جيچوكين غوچا ميدو جنيبسو دندين اوكي اك غدان توماني ستي دغا اك غدان توماتي دغا اك اوف جيبو اواسط فوكي ستي بلسو ما دانا كانجراني كباجا اوازني سي قبرو اك غدي بوسو غوچانيس تاي عربانيس جيچو نما سنرت وانت ميرا سالفي في لي يو چيبو وانت غوديسو يچو دانا منسون اوف توموما نما سنا غدي بوسو دان ابي نما سنارتو كملتو وي اومو دان تو دندا اي مقاغاري نما سنابلي سودان تو دندا او غوما نما سنابلي سودان تو دندا نما توكو ديسكريديس غوچو يچو دا ول ما غلط غديبو سني دا عالم غوچو يچو دا ابو دمكسا غرغارا ابا سيرا منا مرتي فيدرالا غودا غلطو ما اي ابسبل انو كنيتنيتو سيركينيا سير امكنا اي سرتي تو ميارغما اي ما اي سرتي ابسا وانا
miidhaa hamilee ilaalchisi seerota garaa garaa keessatti tumamee jira. Garuu bal'inaan kan tumame seera keenya seera hariiroo hawaasaa kutaa seerichaa itti gaafatamummaa waliigalteen alaa bulchuuf tumame keessatti keewwata 21-5 ka'ee tumamaniiti jiru. As jalatti miidhaan hamilee maal akka ta'e illee ibsiti jira. Gochaawwan miidhaa hamilee biyyaa kanfaltii maallaqaa argamsiisan illee maal akka ta'an ibsiti jira. Hanga kanfaltii maallaqaa biyyaa miidhaa hamileef kanfalamu illee lafa kaayeeti kan jiru. Namni miidhaa namarraan ga'e maal godha kan jedhu gara giddu galeessaatti itti deebina. Gochoota yookaan miidhaa hamilee jechuun maal jechuu akka ta'e seera hariiroo hawaasaa keeyyata 21-5 irraa kaasee akka jiru nuuf ibsitaniitti ulfaadha. Mee gochoota achi seera keenya irratti tuqaman muraasa nuuf kaasame. Maaltu namni tokko yoo maal godhe miidhaa hamilee raawwateera jenname akka seera keenyaatti? Egaa isaan kun keewwata 21-5 muraa tokkoo fi lama irratti mulaa tokko irratti namni tokko gocha miidhaa hamilee nama biroo irratti yoo raawwatame beenyaa maallaqaa kan argamsiisu ta'uudha kan tumu. Muraa lama jalatti immoo gochi kamiyyuu miidhaa hamilee ta'eeyyuu yoo seeraan hin tumameen beenyaa maallaqaa akka hin argamsiisnedha kan lafa kaa'u. Itti keewwata 21-6 irraa kaane yoo ilaalle namni tokko ta'e jedhee nama biroo irratti badii yoo raawwate namni badiin irratti raawwatame sun miidhamaa ta'ee seeraan nama sana beenyaa hamilee gaafachuu danda'a. Manni murtiillee gamanaan namni sun beenyaa hamilee akka kaffalu murteessuu ni danda'a jechuudha. Kanaadha. Akkasuma keewwata 21-7 jalatti qaama namaa irratti yookaan immoo dhaabbii namaa mul'atu irratti ta'e jedhame wanta nama sana konfidensi yookiin ofitti amanamummaa dhoobu mallattoo wayii akka uumamu gochuu fakkeenyaaf fuula kee kana ta'e jedhee yoo madeesse dhaabbii yookiin miidhagina kee kana intin jechuudhaaf gatii dhabsiisuudhaafi gochoota akkasii kana yoo raawwate. Fakkeenyaaf hawaasa keessatti amma kan baratame milaacciidhaan nama muruu yookaan waan qara qabuun nama muruu gurra namaarraa muruu waan tokko namni waan mul'atu irratti yoo godhe miidhaa hamilee geessiseera jennee. Walumaa galatti miidhagina qaama keetii kanarratti wanta raawwatamu nama birootiin hamilee kee miidhuu danda'a. Akkuma beeknu namni kamiyyuu miidhagee dhalatee fuula isaarratti wanti miidhagina isaa hir'isu yoo mul'ate. Ofitti amanamummaan ittiin dhaga'amu hawaasa keessa jiraatu keessatti waa hunda irratti ofitti amanamummaa hin qabu. Kanaaf beenyaa gaafachuu danda'a jechuudha. Miidhaa bifa kanaan isa ragee ilaalchisee. Akkasuma faallaa seeratiin ala yookaan immoo adeemsa seeraatiin ala yookaan qaama aangoo qabuun ala namni tokko bilisummaa nama tokkoo uggure of jala yoo turse. Yookaan iddoo barbaade yoo turse namni seeraan ala uggurame kun bilisummaa namaa nama dhorkee beenyaa hamilee gaafachuu danda'a. Nama tokko kabanyi isaanii tuqama. Daandii dhumarraa namni tokko dhufee yoo bute qaama seeraa yoo ta'e ajaja seeraa yookaan immoo adeemsa seeraa malee nama tokko butee iddoo eegumsa seeraaf hin malle bakka hidhaa dhuunfatti yookaan immoo iddoo addaa dhimma kanatti bahutti yoo hidhame. Namni sun ofitti amanamummaa hin qabu. Eegumsa biyyattii akka dhabeetti seera biyyattii akka dhabeetti dhagahama. Haala kana kanaan hamileen isaa miidhamuu danda'a. Gamanaan illee beenyaa hamilee gaafachuu danda'a. Keewwata 21-9 jalatti wantoota qabataman yeroo baay'ee hawaasa keenya keessatti mul'atanii fi wantooti bal'aa ta'an kaawwamaniiti jiru. 21-9 jalatti. Isaan kunis maalidha? Yeroo baay'ee jechaan yookiin maqaballeessidhaan wantoota raawwatamaniidha. Fakkeenyaaf namni tokko yakka hin hojjenne ekeleen yakka akkasii hojjetameera jedhamee maqaballeessuu namni akkasaa qoollifatu hawaasa keessatti namni akkasa baqatu namni kabaja akkasaa hin kennine. Dhukkuba daddarbaan qabameera jedhamee. Akkasuma elementii kan biroodha kunis namni tokko dhukkuba hin qabamneen ekeleen dhukkuba akkasiitiin qabameera jedhamee. Namni sun hawaasa keessatti akka qoollifatamu gochuu fakkeenyaaf HIV kun hawaasa keenya keessatti yeroo baay'ee ni mul'ata. Nama tokko yoo difiin gochuu barbaadan. Kanaaf nama tokkoon maqaasaa akkas jechuun maqaballeessidha. Kanaaf miidhaan hamilee nama sanarra qaqqabeera jennee fudhanna. Ni qaqqabeera jennee fudhachuu dandeenya. Kana malees ogummaa nama biraa tokko fakkeenyaaf ogeessa fayyaa buufata fayyaa dhuunfaa yookiin kilinika dhuunfaa qabu tokko
dandeetti hin qabu yookaan nama ajjeesira yookaan waan tokko jettee maqaa balleessitee ta'uu ta'ee akka ogummaa isaa fudhatamaa ogummaa nama sanaa diskireedit gootee fudhatamaan ala gootetta nama kanarra miidhaan hamilee qaqqabeera jechuudha. Kanaaf namoonni bifa kanaan miidhaan hamilee isaanirra qaqqabe qaama miidhaa kana isaanirra qaqqabsiise seeraan gaafachuudhaaf mirga qabu haguuggii seeraanii qabnaa jechuudha. Amala badaa qabaa waan fakkeenyaaf daldalaa ta'e nama liqii namaa hin deebisu meeshaan inni dhiyeessu meeshaa sirrii miti maal wantoota kana fakkaatan kana raawwatamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu isaan kun eegumsa seeraa qabu jechuudha. Eegumsa seeraa qabu isaan kun gochaawwan miidhaa haamilee raawwatamuu ibsanidha. Gama biraanis keewwata 21:10 irratti abbaa warraa fi haadha warraa gidduutti mirga abbaa warraa fi mirga haadha warraa tuquudhaan miidhaan qaqqabame yoo jiraate inni kun illee miidhaa haamileeti jechuudha. Abbaa manaa faati manaan haadha manaa ta'uudhaaf mirga qabdu qabdi. Abbaa manaa mirga qabu qaba. Seera maatii keenyanis wanti ta'e jira mitiiri dirqamni haadha manaaf abbaa manaa gidduu jiru mirga abbaa manaa mirga haadha manaa. Namni tokko yoo mirga sanatti bu'e yoo bu'e miidhaan haamilee raawwatameera. Jara kanaaf kana wajjin wal qabsiisee wanti kaasuu barbaadnu tokko jira. Gara keeyyata 21:15 irratti namni tokko haadha manaa nama biroo irratti yoo miidhaa raawwate yookaan immoo amma fakkeenyaaf abbaan manaa miidhaa haamilee narra qaqqabeera jedhee mooraal kaasaa yookaan immoo beenyaa haamilee gaafachuudhaaf seerri eegumsa kenneefii jira. Mee isa kanarratti seerri maal yaadeetu bara kana seerri kun hin hojjeta? Isheen abbaa manaa koo irratti miidhaa geessisuu isaarraan kan ka'e qixa silaa dura jaalala naa kennu. Amma kana jechuun maal jechuudha? Literaalii dubartii bareedduu turte tokko sababa miidhaa qaamaa ishee yookaan sababa wayiitiif bareedinni ishee yoo jalaa hir'ate haati manaa koo bareedummaa ishee na jalaa akka isheen hir'atu gooteetta jedhee nama biraa miidhaa haamilee gaafachuu ni danda'a. Akkasi siricha akkas jedha. Garagaltuudhaan immoo wanti inni tume hin jiru. Abbaan manaa haati manaa isaa tokko miidhaan irra qaqqabuudhaan faayidaa dura kennaafi turte yookaan immoo gammachuu dura kennaafi turte. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu waan baay'eetu jira. Akkuma waliin beeknu faayidaa kennuufi qabdu gammachuu kennuufi qabdu ilaalchanis haa ta'u gochaan wanti silaa wal wajjin qabaatan sanarratti akka duraa sana gahumsa yoo dhabe. Daawwattoota keenyaaf akka ifa ta'u fakkeenyaaf haati manaa isaa dura. Funyaan ishii dheeraa ture yookaan immoo maali rifeensi ishii dheeraa kan ture kun sababa miidhaa namni biroo ishee irraan ga'een rifeensi ishee akka muramu ta'e yookaan immoo qaama ishii keessaa wanti ta'e wayii miidhaginni ishee akka hir'atu yoo ta'e abbaan manaa nama sana gaafachuu danda'a jechuudha. Gaafachuu danda'a akkas jedha. Garuu rakkoon isaa kana jechuu isaa qofa osoo hin ta'in garagaltoo kanaa seerri kun tumuu dhabuun rakkoodha. Maaliif akkasitti tumee waan jedhu waliin ilaalla akka shakkii kiyyaatti tarii waan biraa sana ta'uu dhiisuu danda'a ta'uu danda'a. Akka ogeessa seeraatti garuu yaadii keessa. Akka ta'etti kana rakkoo rakkoo funyaanii rifeensaa qofa ta'uu dhiisuu danda'a. Seericha akkuma ilaallu faayidaa yookiin gammachuudha. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu yeroo baay'ee gammachuu maal akka ta'e egaa wal quunnamtu. Wanti saala ta'uu danda'a. Dubartii tokko miidhaa ishee irra qaqqabeen akka duraa sana walqunnamti saalaadhaan abbaa manaa ishee gammachiisuu dhiisuu dandeessi. Bifa kanaan namichi miidhaan irra ga'e gammachuu dhabe faayidaa dhabe beenyaa haamilee gaafachuu akka danda'uudha seerri kan tumu. Rakkoon seera kanaa maalidha? Haati manaa abbaa manaarra miidhaa qaqqabeen faayidaa abbaa manaarraa argattuu fi gammachuu abbaa manaarraa argattu yoo dhabde beenyaa haamilee gaafachuu fi dhiisuu ishee seerri kun waan jedhe hin qabu. Tarii seerri kun yeroo inni itti tumame waggaa 60 duraadha. Yeroo sana immoo seerota keenya baay'eedhaan dubartootaaf mirga dubartootaaf eegumsi kenname xiqqaadha yookaan hin jiru jechuun iyyuu ni danda'ama. Ilaalcha hawaasa keessa jirus yeroo baay'ee dubartiin akka tajaajiltuu abbaa warraa akka taate fi haati warraa qofti abbaa warraa gammachiisuudhaaf akka dhalattetti. Fudhata ture seerri tun ta'e ilaalchimta hawaasaa yoo akkasii seerri kun illee tarisan bu'uureffateeti. Kan tumamedha. Dhugaadhaan illee yaada keessan kana kan hirmaadhu akkamitti duratti dirqama guddaan kan kaa'ame abbaa manaarradha.
سيرا هايلي سلاسي وغاجا ثمان دورا بيه آتي مانا أكا تجاجل تو أبا وراتي فردا تاما عمّا غرو الكيت أمّا سالاتين إشين اللي غافة تشوف مرغوان قبدو فاكاتا سيري غرو مرغي كانا كي يتاني تمنيف يرو كي نيوالين دي مودا فردوف توت ساقن تا لالي سيرا تلفجيني موا كوغيس كاميرا كي نيا ناتنا البونجا كي سمّا كي نيا حرا إما بينيا حملي يوكان مورال كاسا راتي إبسا كان نوف كي ناجران غرغارا أبا سيرا من مرتي فدرالا دمكسا تريسا ولينجراني مو كوبي سان كوبي كان امس غانا ديبيسا ابو كاتو في غورسا سيراتي كانين بروس جرو يروكي نيولين دي مود اف ملي ديموني بينيا حاملي نما كفالشي سودان دان يك غودي دي نمني راوته بينيا حاملي كفالوف ديرق مقبا نمني قبينيا نما برو فداتي لي بينيا حاملي ساتي كينيا فانا دي مود اف جيتشا غوبا غوبا سا كاسنا غرا دوبي ايجوتي سينديبس غري دوبي ايجو بينيا حاملي نما كفالشي سا جنير بينيا حاملي ركي دي بالي ساون اما تومتان كانا بري ميك انا ما كفالشيسا اكاسيرت قرشي كومتوكودا قرشي كومتو قرشي كومتو نمني هم كانوند نمرت راوتي بينيان مورال كاسا وكان حاملين نما قرشو مكومتوكوني بكبوندندا ان يكون الفاتت ركون كونتري ركو سير تشاسميتي جديتني نمانا بيكون سير كون يرو سنه سبب قبيسادا سيركم كان بياكم ولنجين دي كورا سغال شانتا موتا كي سميتري وغاجا تماندورا دا كنني بي وغاجا تماندورا فاليوم قرشين كومني توكو يرو سنقبو وفي فاليوم قرشين كومني توكو يرو حراقبو باي غرغري دا قرشي كومني توكو يرو سنتري منا فيلا فابتتا غتي حرامو منا فيلا ولالت مليون ديقدام مليون سودو متو دندا يرو سنتي مالن قرشين كومني توكو كوني غاتو دندا غادا ليدا وغاجا تماندورا غادا جيني فداچو دندين غرو يرو ما كانا قرشين كوماتوكو بينيا حاملتيف بينيا دجدام جيداموني متانم تسايو ميدا حاملي غرابيرو متانم تسا نما ميدا نما امي كل رترا وتن فكينيا فمچيو مچيو غوديلم تيتوكو ميدا حاملي كي تي قرشي كوماتوكو كان كيني توفيوتي اندغنا دي بيساني كونم تي متان سايو ميدا حاملي كامبرادا كون ركون سمايدا تاريخي راباستون بيجا كينيا سيرا كان تي فنادان داوتو تيليفيجيني موا في اوغيسوني سيورا ميسينسوني بارلاما اكاسوماس كانين اوغنسا اول انا ريجيرتان سيريكون كانسين الىلاتو نوتي اكا اوغيسا سيراتي كانوتي كيسومان كينياس كانسينيف كاساتوران وغا جاتامان دورا حاميلينا مارا ميد اغيف قرشيكوما توكو جيتشون يرو سنتي غاتاو دندا يرو اما غرو سيريكون ايكونومي ججيرام ايكونومي حال جرينيا المنا ماولي والقباتي فاليوم بريكوما توكو يرو سنة يرو اماتي كان منا يرو سنة كان منا بيتو يوتي اماس كان منا بيتو تاو واندن دوف ميت داها مليجة چوني مو اولانا وانتيف سيرا كان راتي تييفانو ناكو جيتامو امسا ساقن تالالي سيرا تلبجيني مواتي الفات دا مي استفوفني كانيني كاناول نما كفالشي سالينجرو kana wajjin akasin nu kastan kanin barbaadu miida diga gaila ke satti namni gaili akadiga mu sababata itokko miida namni gaili sajela diga me fi itigaftamuma wanqabu serika isaratti balina nakasin nu kastan inis qarshu makuma tokko mo kanisa oliti mo federala amma ala sinamma ojettani fi inanno le ragaragaruma jiramo sanaratti balina nakasin nu kastan malida qarshin kuma tokko sera kana durabein hata umale serunni amma serunni adda dimota daddarata mabajiran benyami da hamilelalchi se foye tokko tokko argisi sati kanjirani fakenya fe labsi mirgota kalakaw kin ko raitida dienya bayrat benya sidi bafrif kudan jechu di bafrif kudan hare famisal jir kambiro kambiro jir regasias kambi laman saratu di makanalal siwanta mendite injiru di bafrif kudan jechu dendenya benyan mita hamili hanga qarshi kuma dibatoko gawa kadandaw tunyetu jirajechu lalla tajechu إسان كون ورا مرغو تكالك ألال جيسي مرغو تكالك أسان الرد ميدان حاملي نموتا وكالك أني فاكينيا في سربة تودان دا سربة تودان دا فيلمي تودان دا موسيقى دا كالك تكنولوجي وي تودان دا جلا حتامو دا يوربا إفامي غرغورامي غرغورامي كانت تودان ميدان حاملي يورغي
بينيا هانغا قرشيكو بينيا كون كان حاملي قفا يلالته يجي كان حاملي قفا غاتي اساني كايون بينيا حاملي كوني يو ونام بيكوناري دابادوي ميداما مالك انت الماو هندندنيف وانت كان فلامو دمالي ميدام دي كان بلا غربرودا نمشي دانتاني غربرا اني غربرا عندكم ميداما حاملي حاملي مورالي قفر كان مورالي قفر كان جدد دغا حاميف جيتش كان كفلامو اكسوما لابسي ميدا كودا لما صدومي سدي بركم لما افكودا سدي بيرتلي مقبلي سلالتشي نمني توكما بميدان حاملي مقبل سيور تراوتامي عندكم ابسدي بينيا مالق ارغچو اكدن اي كونيمو تلفزيوني فا راديو فااتي نمني مقانسا بدي اكسما نوتيفي لفي فولن فولت ولتيمورا كاني ميديا ر اولير او كان كرا ميديا انتي نيتانان عندكم ابسدي تي غا او شي دندوان جدو ديموت تكاست سيرا ماتي لالشي سي سنرتمي بل انا نواس كيني كيسه تيرو با يدد بيد ان كانكو نمي توكو غايل كيسه تركينا ادداتين غايل لنا ما دي غما نمي توكو توكو با غديت دغام سيسفانول قبسي سودان مي وانتا ديمي ديغا غايلا واس كيني كيسه تيو ديما سنسيتيفيكاتي بي كمادا اكاتيكاست اتش كيسه غايل سببو تغراغراتن يا ديغمو مالي يرونيتي والفوتو تكيسا ميدا ساتوكوتين غايل طمرم يوكين دابتو نيجرا ميدا ساتوكوتين جيتوني غوتشا ني توكو غودين بليسا ني توكو راواتيني غايل سون ديغا قفا كنوردوف سي ستونتين بارسونالي نماسنا هارت يرون نيغودو نمو ماسا يرون ميدو نيجرا غوتشي غودامي وان تراواته ميسون ديغاغا الى سناف سبوته ايتو جيرو سنر دربينا مسنا بارسونال يرون ميدو نيجرا كانالتي سي سير ماتي فيدرالا والفوتو تاكيسا ان سكان برو ميدي بينيا كان فلو اكقبو لفكا بينيا كانس من مورتي مدالي وانتا نيتا انيجد وان حالو تمدالو داني تشالا اكا كفالشي سودان داودا كانني كاومالي اماونتي كانيدي وانتني مورتي سينجرو ديرقام ام اوغيسوني سيرا توكو توكو مالجدو ميدا حاميليتيف قرشين كفلم كوما توكو جدامي سيرا ريرو اواسار وانتايف كاني امماتي كونيس كومو متوكو رتي دومو قباجداني وري فالمنجرو سنه دربا اكاتا ميدا سناتين مو تاو قباجداني وري فالمنيس جرو اكاتا ميدتين تاو قبانجد because sirimati sir addati sira waligala sanar imamati kan bushu siramati kanada ifumati mo siritu metijira sirri hariro awasa kuta tikaftuma waligaltena laki setituma me akajiruti taet sirra dakun kantuma me gafatuma mu akata midakqabetin halon jira madallamani manni murti wanta nita ajidame وانت سبب قبيس اكمرتيس قواداو ميف كانا جيتون متو كسنا جيتو يتونت ايني وانت امن سي سات ايتوكو ميدا سنا وانت والمدال اكا كان فلامو دا كان سير لفكا وانت يفي ساسيرا كومتو كسنا توتون دانغين ميدا غين والمدالو كان دندو مرتاو قبا مرتاو قبا يجو مرتاو قبا دا كانا والقبتي سير ماتي ومتو تكبا سبيسيفيك ديجرايو نيو غاد ايتو دندينيو هانغا كوما كوداني تو ميتيجرا كون سير هاريرو واساتين غافو البركاو مفويي قبا يجو فويي كوما كودان يجو فويي قبا تاوس غرو امس gahada yechun ko ga yechun indanda me mita yero gaila na mitoko dige yero de mutti mita isa jaladi game o kamita na ga walfuto ta kesa isa balle san qamne mita gudda samusa ranga udanda mita len garabiro akuma jirani ti taani e gaddi gudda samusa ti daga mu danda balle sa wana kamifaatu me nama kafalchi su danda amma kambara ta majru mayni abba manastayati manasa ati barba danit mana murti dakani diga gaila rawachu akadanda an irraj almadan ballesa tujira yota es isu damale wanjiru tokkotu jira garu ballesa namni qawmi da hamile qabenye hirachu malmalakku majrutti ta e mi da hamiletif mi da wan hamile fidu danda ujenne warrenuti mi akafakenya ti fakenya fama wasakenya kisetu am balam mudatu walfutotti walin amani qabenye woratani jolli khorani كيسوما ابوتي منابرت وانت ملاتو غايله كامبرا قنات غاسانو متنيجرا كمچو كامبرا منا كامبرا رغاسان قنات جارت نيجرا بكمتي حاد منا دراتنا لتيچودا كنيرغا غافا قدتني بودا فينسانيغر براوانجروف كمچو سانيغر براوانجروف
sawa kan biraa mani mana murtidee mani ogaa san diggaa gaafatanii jira ofiisaaniifillee ofiisaaniif balleessa ufuma raawwatanii ufuma raawwatanii ogaa san deemanii kan raawwatanii jira yookaan immoo gaa'ela irratti ejjuudhaan ogaa san haadha manaa duraa sanarratti miidhaa haamilee raawwatan ni mul'ata dhimmoota kana fakkaatan irratti. Haati manaa miidhamti yookaan immoo abbaan haadha manaa qofa miti kan miidhamu haati manaas abbaa manaa irratti yakka gaa'elaa yookaan immoo badii gaa'elaa raawwachuu dandeessi amanamummaa otoo abbaa manaa bira jirtu nama biroo waliin walqunnamtii biraa uumuu dandeessi innis immoo akkanuma gochuu danda'a yeroo wantoonni akkanaa mul'atan kanatti diigaa qofa osoo hin ta'in. Wanti isaan gaafachuu danda'a miidhaa hamileellee gaafachuu danda'u qabeenya qofa gargar qooddachuu ijoollee qofa gargar qooddachuu osoo hin ta'in. Gaafachuu danda'u beenyaa hamilee miidhama isaan erge diigaa gaa'elaa sanaaf wanti sababa ta'e hamilee isaan irra miidheera taananii beenyaa hamileellee dabalataan gaafachuu ni danda'u jechaadha. Kanaafuu miidhaawwan kanaaf kan fakkaatan ani yeroon abbaa seeraa turetti galmeeni yookaan kan na mudate keessaa abbaa manaati firri ishee jirti. Firri haadha manaa kan ofii isaaniitii guddisan jirti fira isheeti jechuudha kan fira dhiigaa ishee fuudhanii daa'imummaan of biratti guddisanii erga guddisanii mucaan sun erga guddattee booddee abbaan manaa sun mucaa mana isaatti guddatte waliin wal qunnamtii biroo keessa seene kanaaf gadda guddaatu isheetti dhagahame manni murtiillee beenyaa miidhaa hamilee guddaa yeroo ittiin murteessee jira miidhaawwan kanaaf kan kana fakkaatan gaa'ela keessatti yeroo nama mudatu miidhaa qaamaarraan ga'uuno. Isas haa ta'u isheen miidhaa qaamaa yeroo irraan geessu. Miidhaan qaamaa kunillee wantoota beenyaa hamilee kaffalchiisuu danda'anidha. Wal fuutota keessaa inni tokko ta'ee jedhame isa tokko irratti carraa yookiin immoo carraa argate yookiin dandeettii qabu fayyadame isa biroo irratti miidhaa qaamaa qaqqabsiisira yoo ta'e qaama miidhaan irra qaqqabe sanaaf beenyaa hamilee kanfalchiisuu danda'a. Akka tikaasti wantoonni nama gama mana murtiitiin mul'ataa jiranii fi namoonni muraasti hubannoo seeraa qaban. Gaafileewwan akkas gaafii miidhaa beenyaa kaasuudhaan mana murtii deemanii manni murtii saallee itti murteessaa jiru kun wanta jajjabeessadha. Qarshii 1,000 otoo hin daanga'iin dhimma gaa'elaa irratti namni miidhaa geessise akka beenyaa haamilee. Sanarra darbeeyyuu gaa'ela keessatti namoonni akka of eeggatan akka waliif wal eeggatan murtiiwwan jajjabeessuu danda'a waan ta'eef isaan kun haalota gaarii dhiyeechuu dandeenya. Obbo Dammaqsaa Tarreessaa keessummaa keenya har'aa gargaaraa abbaa seera mana murtii federaalaa fi abbaa alangaa duraanii guddaa baay'ee galateeffannaa yeroo keessan dhiphaa keessa nuuf hirtanii uummanni keenya dhimma kanarratti hubannoo akka argatuuf as televizhiinii mo'aa istuudiyootti argamanii sagantaa laallee seeraa irratti miidhaa beenyaa hamilee. Akkamitti kaffalamaa seerri fooyya'uu qabullee akka jiru walumaan akka dhageenya sanatti nuuf ibsaa turanii guddaa isin galateeffannaa ogeessi kaameeraa keenya har'aa Naatnaa'el Boonjaa animmoo qopheessaan qophii laallee seeraa misgaanaa deebisaa bukaattoof gorsaa seeraati gara walii galaatti gara xumuraatti dhufnee jirra gara xumuraatti dhimma beenyaa hamilee hawaasa keessatti mooraal kaasaa jedhamee beekama amma hawaasni keenya baay'een hin beeka mooraalii kootti bu'amee wanti kun hamilee kootti hamilee jechuun haala jireenya hawaasummaa ammaatti nadaaji yookaan boba'aa jechuudha. Ani akkasitti hin parsiif godhaan akkasitti boba'aadha. Namni hamilee hin qabu taana waan tokko jechuu hin danda'u. Namni mooraalii koo na cabsee jedha. Amma yeroo baay'ee waan ta'e irratti akkas ta'e ani mooraalii kootti bu'amee jedha. Hojjetaan biiroo keessatti ana mooraalii kootti bu'amee jedha. Mooraalii jechuun haala ammaatiin eegumsa seeraa addaa kan barbaadu qabeenya namni tokko qabu keessaa inni tokko hamileedha. Hamilee ilaalchisee immoo akkuma isin amma dura kaasaa turtan seerri keenya maal jedhaa qarshii 1,000 kumni tokko yeroo waggaa 60 dhuguma akkasin amma jettan kana waan guddaa lafaa fi mana bituu kan danda'u tureeyyu bara kana keessa garuu baratti hamileen baay'ee barbaachisutti seerri hamileedhaaf bahee. Fooyya'uu qaba yaada jedhu nutillee akka qophii ilaallee seeraatti hawaasa keenyaan ga'uu barbaanna waan itti dabaltan dhumarratti hawaasa keenyaafis dhaamsa qabdan akkasumas abbootiin aangoo televizhiinii mo'aa do'achaa jiran seera kana ilaalchisee ejjennoo akkamii akkasaan fudhachuu qaban sirriitti waan
numaratti kaasu barbaadde galatu mi kaastetta hanga kafalti laalchise yaadu mati kaasten fudadda fuyaw qaba kuni feri miti wanna salfachi sada sirota baayetu fuya ajira kutan sira ku malifa katiye fannadabe nafin galu tiye fannargachu qaba akkana laalet kutan sira kan qofalle tuntayini kewata digdemi tokko kuda sadiratti namni qama hirati tokko qama hiratif beenyan akka isaf beenyan hamile akka kafala muftum yokayo namni sun mudu'e furota saati fakka kafala muda kantum kana jechuni namich qamni sahirati yofaye beenya hamile akka argachu hindandenye daachu midan rekkabe qanni hinirani yotaati gama biran beenya midda hamile jenne gafaps ipsinu midan hamile midda qama qofa uto hintani psychologically da qora qalbi da tin samuda gocha na micharra tirawate be sanaf mi dan qama yu qaqabu bate e qora qalbi na micha mi damera yote tin samun sa mi damera yote hamlin sa mi damera yote e biyenya arga chuda qaba kiwata digdemi tokko shan murala mafi digdemi tokko kuda sadikana gafawal biraka amne lallo na michukun mi dan qama irageera qan hiratira yo kana beenyan yargata garummo midan rikaqabe qan yo hinirenne beenya kawane nerganeti hal sericha yechu serikunille wantoni ti fanna argachu qaban hanga kafalti kana qofasuntane hedutu jira sira bastun radibi elale imota kana rat sira yiro walinde mubasu qaba damsa jirun qaba awasi kenya simmo carrawan argatin wantota hagugi sira qaban kana fayedame wanta mirgesa dentasa etin kabachi sudendawo kabachi suda qabat fayedamu da qaba yiruba ye mulatu namon benya hamlet mana murtiga fadabatan kana family wan gudada hawasi kenya mida hamle sarqa qabef eti midame isu hinqabu wanta hamle sabayena chisu gafatachu qaba gafatachu qaba obbo demaksa tarisa gargara abba sira mana murti federala fi abba langa durani saganta kana fakkatu fi irga ibsa si dimida hamile raqaqabuf egumsa seri kenerat ibsa wanu kenitanif gudda singalete fanna ogesa kamera kenya natnael bonja ani kopesan kopi kana misgana de ibsa bukato of gorsa serati saganta lalli sera tv moatin yero nduma torbanit yero tokko simbiraqaqabu torbe achanus saganta biratin wal argina torben torbe gari sinifatau ulfada galatoma galatoma.